Du'ini muuxadhu kurfoo goshoo kayma. Du'ini muuxadhu kurfoo goshoo kayma. Gaafa bulee Oromoon odaa bulee murtaa Oromoo madda walaabuu bulee murtiin seeraa nutti kallamtee ulee Oromoon gadaan bula gadaan rabbiin qajeela malkaa badoo laallata gaaddisa guddaa filata wal jibbaan teenaa miti lammiin koo wal jaalata yaa rabbi si kadhanne danuu mimminaayisi haadha teena gabbisi gadaa teena moosisi saba koo taasisi biyya teena guddisi. Oromummaa jechuun maal jechuudha? Oromoon akkamitti dhalate? Akkamitti guddate? Akkamitti babal'ate? Aadaaf seenaa isaa akkamitti dagaagsuu danda'e? Safuun sun dagatameeraa kan jedhu emotionii keenya govern goonee ilaaluu qabna. Nuti kan hojjechaa jirru Oromoo dimookiraasii akka argatuuf duwwaa osoo hin ta'in Oromummaan biyya sana keessatti akka dagaaguudhaaf. Oromummaa jechuun waa'ee dimookiraasii wakaastan Oromoon term limitii beeka. Electionii isaa immoo hatamee akkas ta'e inni rakkannu kun osoo aadaaf dudhaalee Oromootti deebine issue ta'uu hin danda'u. Gaafa bulee Oromoon odaa bulee murtaa Oromoo madda walaabuu bulee murtiin seeraa nutti kallamtee ulee Oromoon gadaan bula gadaan rabbiin qajeela malkaa badoo laallata gaaddisa guddaa filata. Oromoon hawaasummaa keessatti waliin jiraachuu beeka, hammachuu beeka, gurshuu beeka, maatiin woo miidhame yatiima guddisuus ni beeka. Wal jibbaan teenaa miti lammiin koo wal jaalata yaa rabbi si kadhanne danuu mimminaayisi haadha teena gabbisi gadaa teena moosisi saba koo taasisi biyya teena guddisi. Kana dagannee jennaan qabsoon keenya qabsoo Oromummaa ta'uu hin danda'u. Maqaa haaraatti baasna yoo ta'e malee. Waa'ee dinagdees daboo beeka. Waliin bahee hojjetee qotee dafqa isaatiin buluu beeka. Haalli amma uumamaa jiru namoonni baay'ee carraan waan dhufteef bubbutachuu barbaadu. Bubbutachuun aadaa Oromoo miti. Aadaa Oromoo miti duwwaa osoo hin ta'in aadaa Oromoo miti duwwaa osoo hin ta'in warri bubbutate maalirra akka jiru immoo argaa jirra. Kan nuuf tolu, kan nu baasu butachuu miti. Dachii gaarii qabna. Human capitalii baay'ee dagaagaa guddachaa jiru ni qabna. Barsiifannee al tokko hannee baduu osoo hin ta'in jaarraa baay'ee keessatti siistama lafa qabate hojjechuudha. Kun immoo obsa Oromummaa barbaada. Obsa aadaaf seenaa ofii sirnaan baruu barbaada. Yaa Rabbi si kadhanne danuu mimminaayisi haadha teena gabbisi gadaa teena moosisi saba koo wal taasisi biyya teena guddisi. Team Lammaa kan jedhamu sana keessa namoonni jiran namoonni gaggeessan minimum waggaa arfan darbe sireerra rafnee hin beeknu. Minimum. Ijoollee keenya guddisuu dadhabnee mootummaa Ameerikaatu section keessatti nu guddisaa ture. Oromoo hannee guddisuu hin barbaanne malee lafti nu harka ture. Wallaallee miti. Hannee mo'uu hin dandeenyu. Somehow haqa waan qabnuuf Rabbillee nu gargaare. Yaa Rabbi si kadhanne danuu mimminaayisi haadha teena gabbisi gadaa teena moosisi saba koo wal taasisi biyya teena guddisi. Hin duuna malee biyya dhiisnee hin deemnu. Warri biyyaa ba'e biyya alatti hafee jira. Asumatti duuna jennee muranneet qabsoofnee asiin keenya qabsoo. Ulfaadhaa. Ulfaadhaa. Aadaa guddisuun itti beekna abbootii seenaa irratti hundoofna akka yoo duraanatti boontu gartokkee gurraanatti kootu. Sabni kun hubachuu kan qabu, seenaa keessatti barreessinee kan baasu, warra Asmaraa jiru haa ta'u, warra Ameerikaa jiru haa ta'u, gaafa Oromoon tokko boo'u wajjin boo'aa jiraanne. Qomoo koo, qaccee koo kadhachuu kan hin barbaadu, Oromummaan dagatinaa. Nuti salphoo miti. Nuti salphoo miti. Nuti hattuu miti. Saamtuu miti. Namoonni aarree, gaddinee, akka saamu, akka namoota kaanii, akka miila kunnu kan barbaadan jiru. Oromoon kanan godhu. Biyya diiganuun jedhanii biyya ijaarreetti agarsiisnee jirra. Hin yaadattuu, gaaffiin keenya inni jalqabaa tokkummaa Oromoo, tokkummaa Oromoo, tokkummaa Oromoo ture. Ammas tokkummaa Oromoo dagannaan waa'ee Oromoo duwwaa osoo hin ta'in biyyuma Afrikaa jedhamu sana hoogganaa malee hambisa. Tokkummaa, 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 yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. Mo'amuu hin qabnu. Diinni beekkatee, qophaa'ee, barreeffatee sabaaf sablammii wajjin walitti nu naquu barbaada. Baradhaa isin kana. Mo'uu jechuun taayitaa irraa bu'uun yaada xuxxu'aa akkasii sana of keessaa buqqisanii gatuudha. Yaadni sun jiraannaan mo'amne irraa jechuudha. Mo'uun keenya kan mirkanaa'u yaada gadhee kan sabaaf sablammii walitti naqee wal nyaachisu sana no jennee gaafa dinnedha malee. Tokkummaa, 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 yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. Jeneraala sodaattan immoo kan jedhu yaadattu? Ay Oromoo. Oromoon bee moo'ee dhiisii moo'amee iyyuu ciisee hin beeku, hin du'a malee. Declaration akkasii, imagine, Oromoon akkas sodaattaniiti jedhee sodaa ofirratti labsu. Akkuma gaaffittuu gaafa ka'u namoota akkasii gaafadhaa jedhama malee sodaattanii jedhamu, Oromoon hin sodaatu. Osoo sodaanne immoo akkamitti achi dhaabbanne? Ammallee seenaa hima, waan ajaa'ibaa hima. Du'ini muuxadhu kurfoo goshoo ka'ima. Du'ini muuxadhu kurfoo goshoo ka'ima. Gaafa bulee Oromoon odaa bulee, murkaa Oromoo madda walaabuu bulee, murtiin seeraa nutti kallamtee ulee, Oromoon gadaan bula, gadaan rabbiin qajeela, malkaa badoo laallata, gaaddisa guddaa filata, wal jibbaan teenaa miti, lammiin koo wal jaalata. Yaa Rabbi si kadhanne, danuu mimminaayisi, haadha teena gabbisi, gadaa teena moosisi, saba koo ol taasisi, biyya teena guddisi.